Najjaashiin fannisuu deema. Najjaash saahiba kiyya ka duraan waa wajji dalaguu turre kan hin jalaa deebi'ee karaa nagayaa. Ashama harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota Amma Qaa'ii Show, salaamtaan teenya bakka jirtan maratti isin haa geessu. Hordoftoota kiyya, galatoomaa, naa jiraadhaa isiniin jecha. Asumaan Amma Qaa'iin maaliif dhabamee, maal haasa'uu deemaa, maal irraa dubbachuu deemaa, maal wanni inni dubbachuu deemu jechuun keessan kun hin oolamu. Daawwattoota kiyya, gaa arra wanni inni isinit dhufeef, wanni inni as ba'ee dhufeef, akhbaara Najjaash nin dhiise. Dubbii Najjaash nin dhiise. Dubbii Najjaash dubbii xiqqoo takka qabaachuurra dalagaa xiqqoo qabaachuu wayyaa. Dubbii xiqqoo takka qabaachuu, imaana xiqqaa tokko qabaachuu wayyaa yaadachuuf hin dhiise. Daawwattoota kiyya, irra dubbii Najjaash. Kanaaf qabsaaweetiin jira an ammaan tana uffadheetiin, jaakkataa kiyya uffadheetiin, daawwattoota kiyya, jaakkataa kiyya uffadheetiin, kaalsii, shurraaba mataa kana hundatti akka qabbanti dangeenya yeroo qabbanaa hamadaya kutaadhaa qabadhee deemu deema, bobba'uuf hin deemaa. Daawwattoota kiyya, maaliin godhuu deema yoo ta'an, karaa bareedaa, karaa Rabbiin fedhu jalaa deebi'eetu shira isaa itti fufee ilaa ammaa fure, shira akkuma itti fufetti addan dhaabne. Kanaaf kunoo maal godhee, shira keessa maal godhee yoo jettan, akkuma viidiyoo Fatiyaa irratti, viidiyoo adda adda irratti arkaa jirtanii, Najjaash miciyyoo Baar fuudheeti amma jalaa hafuu didee Baar naanneessu jira. Baar nagaya taaneen naaf inni obboleeyyan akka nama garaa tokko wajji beetitti wajjin jirra. Baar saahiba kiyya naanneessu jira. Na jalaa bahuunsaa, Bahar na jalaa bahuun Najjaash hin jiru, hin jiru. Bahar naafi Bahar naafi Baharii wal tahina qabu, naafi Baharii wal jaalala qabu. Najjaash nu jalaa bahaa, Najjaar isaan jalaa hin baha jarri lamaan. Ani Ahmad Qaa'iin Najjaash yoon hin dhiisee, Najjaash gurra dhukkoodhaa, Najjaash dhukkoo gurra baballa kan shira malee waa takka hin beekne. Najjaash dhiisee jira, dalagumaafuu kunoo waggaa ga'ee asiin deebi'aan qabu. Najjaash humnaan deebisuudhaaf naafi Bahar qophiidhaa. Akka isin akka goonee isin garsiisu teenyu, fannoo fannifnee jala kanaa ibidda itti ol kaa'u teenya. Najjaashii fi isaa fi warreen daa'ima qabee, daa'ima nannaaysu tokkollee, warreen shira nama yaadu, warreen shira fannisee, shira nama fafannisee, shira mana namaa jala waa kaa'ee siirii nama godhu, warra nama miidhu tokkollee yoo nuti naafi Baar wal taanaan amma teenyee irraa wal mari'achuu jirra. Torbaan kana guutuu viidiyoo irra hin jirru. Ani fiifuu viidiyoo irra hin jiru. Ani fiifuu viidiyoo takka daawwattoota kiyyaafis maree hin jiru. Marii isaatirra jirra, akkaataa itti qabnu jirra, qopheessinee jirra. Bakka asirratti himaa ollus, bakka feene dheeynus, himneetuma adda babaayii zaahiruma baanee qabnee isin garsiisuu teenya. Daawwattoota keenya, Najjaash isaan jalaa baayattanii, Baarii fi Ammaqqaa'ii wal ta'ee wal jijjiiruu jalaa baayattanii, Najjaash ni najjayattanii yaadinaa. Shira isaatiin ni najja'aa. Najjaash ni najjaa, Najjaash ni najjaa, shira isaatiin ni najjayattanii yaadinaadha. Daawwattoota kiyya, itti qabsoofnee jirra. Ani kun olaal amma qophiirraan jira, ammaan bobba'uu deema, ammaan karaa utaaluu deema. Mana kiyya taa'eetiin viidiyoo tana isinii mare. Maaliif nama miyyoo san qabee jiru, nama baharin roorrisu, maaliif Ammaqqaa mee abalu, mee abalu, mee abalu, kakka balloo, kakka abalu, kakka hedduu hedduun baar hedduun jira. Kan duraa immoo ana dur shirooliyyaannee waliif fayyinee, obboleeyyan garaa tokko akka beetti amma waliin bakka laalchisu, bakka qabsoo nu feesisu, bakka jiraannu hunda wajjin tarkaanfii fudhachaa jirra. Asirra viidiyoo hedduu isinii maraan jirru. Kalema kalee tana waan nuti goone, bakka goda inni nuti seennee baafne, gaara kana gubbaa dheeynee, bakka isaan itti qamaan, bakka Najjaash itti qama'u dheeynee, xiqqishuma inninis waan firraa nu eegaa jiruuf haarisa kaateeti taa'a, gaaruma jala taa'ee qama'u sanuu nama kaatee qama'a, nama firraa godhee qama'a. Yeroo nuti asii sossooneet bilbila itti godhaniiti akkas wanta godhani. Kanaaf nutis amma isa daran nama bakka inni taa'u magaalaa guutuu itti hinee jirra. Arra edana kanatti qabnee isin garsiisuun teenya, Najjaash fannifnees isin garsiisuu teenya. Bakka inni jirus qophee fixadheetiin, bakka inni dhaqu hunda, bakka inni namni natti hin dhufu, namni na arku hin jiru, bakka kana namni namatti mul'attu, bikkituun namaan moggaadhaa, bikkituun namaan alaa, bikkituun bakka namni itti. Hin argamnee jee bakka inni jiru hundaan arra dhaqee jira. Arra kunoo qamaatiidhaaf jimaa fudhatee, ijoollee saahibbansaa warra shira yaadu kana fudhatee bakka takka jira. Yoo fadhee hujaan haala inni irra jiru alafa qama'aa, ijoollee nama mana keessa dhiiseeti hulaa dura taa'ee qama'aa, achirraa gizee namni dhufe soollama tolfateeti, achirraa soollama jubaa san gubbatti irkatee irkifatee siin jedhan. Hogguu namni asiin bee achiin bu'a jedhani, nutis ijoollee asiin shirgooneetuma achiin nutis gaa haala itti isa kana qabnee isin garsiisuu teenyu qophexannee jirra. Asirratti isin hin himnu waa takkallee. Yoo Bahar mixiyyoo Fatiyaadhaa, Fatiyaan maraattee, Fatiyaa yaada naqxee, Fatiyaa hiraarsaa, Fatiyaa isaa fi intalti san wanta godhuu hin danda'anii. Kunoo intalti inni intalti gartee inni deddeemuunis Fatiyaatti seerii gootee Fatiyaadhaa wanna godhaa jirtus kar tokko nu jalaan dhayxu, walaa intalaa walaa isiidhaa, walaa intalaa walaa Najjaashii walaa shira hoggantoota warra inni hogganuu warra inni deddeemuuni tokko nu jalaa ba'aa hin ta'ani. Kanaaf gaa bakkaan ol seenee hogguu waraana kiyya fudhadhee deemu, bakkaan isa akkaan godhuu taa'us, amma duruuniin guyyaa guutuu achittiin jala qamaa oole. Guyyaa bakka inni qamaa oolu ooleetiin dhufe, cinaa isaatitti isa biraan oolee as dhufaa, asii deemaa, bakka kanaa bobba'aa, kunoo manni isaatis asii, galgala za'aa tana dhufaa jedhaniin naa himan. Hunda takka taniin an baradhe ala ta'e inni hin beekne. Itti dhamaaseetis qabuu nama danda'u tokko, nama isuma kanaa'u bifa inni fadheen, humna fedhuus bifa inni fadheen qabee isin garsiisu tokko amma bobbeetiin jira. Mana inni ol seenu san keessattiin arkadhuus, arra najja'uus najja'e, najja'uu baadhu achiin sosso'u, galgala za'aa tana daruurii bika san seena jedhanii. Ani miciyyoo intalarraa isumaa takkan dalagu, ani mataa kiyyaan wanni an beeku Najjaaruma qofa irratti xiyyeeffadhuudha. Najjaash daruurii laqaaqeetiin qabee fannisee isin garsiisuu ta'a. Ammaan kun qophaa'eetiin kun amma zigijjuu ta'eetiin deemaa jira. Kanaaf daawwattoota kiyya egaa akkumaan irratti hin jira, shaararra beetii shaararra deemaa jira. Dhufeetiin shaararraan deemaa jira. Amma shaararra gabbee shaaraa kana qaxxaamureetiin manni isaanii, shaaraa kana qaxxaamuree manni isaanii kun iddoo oole abbootaa ganda kana dura jedhan, achi ilmoo sanillee gaaf tokko achi of beekuu oole jedhani. Amma shaaraa qaxxaamuree jira. Dhiyaadhe egaa hanqaan achi dura manaa ba'uu fi asittuu gartee za'aa takkaan deemaa jira gaa'ii. Amma mana sana dhiyaannaan isin eegalee waan gaa deema. Nama haadha gobee kana wanni baafate. Amma gaa daawwattoota kiyya kun manni bira geetiin jira, mana inni gartee asii manni asii Najjaash gaa fannisuudhaaf hin deema. Miciyyoodhaan illee anumaan jiru, miciyyoon dhalaadha. Waan jinnii dhalaan dhalaanuu nu geessii fi dhalumaan itti wanto godha. Sosso'ee kun ammaan tanaan tarkaanfii fuudhaa deemu jira. Gaafuma akkumaan sosso'eetti itti fufee jira. Najjaash ganda inni dhaqu anaaf beeka. Kanaafuu daawwattoota, viidiyoo amma bakka ganda sanitti hin deema. Viidiyoo ammaan kana isin maruu gizeen achi dhaqeen achittiin viidiyoo tokko isin mara, achitti waan nu mudatu, haala nu mudatu, haalaan gartee isaa bakka sana naa milkeessu gaa, Rabbi isaa milkeessu ja'aadha. Du'aa godhaa achitti gartee. Rakkoon nutti dhuftes daawwattoota gaa rakkoon nutti dhuftus humaatiin san fanniseetiin waan hunda godhadheetiin jaayiza ta'ee waan inni qara'ee deemu mata isarra hamtuudhaatti qara'ee fixee deema. Daawwattoota egaa amma ammaan karaa bu'ee itti fufeetiin jira amma kiyya. Isin waa akkanarraa yaadinaadha. Du'aa naa godhaa. Dursaa fedhii asii gaafannee as keessa ganda kana qama'aa jira ganda kana Salaamu alaikum. Awoo jirtan ijoollee? Fayyaadha. Awoo mirqaana qabdan nagaya qabdan. Najjaash tokko gabbeessa. Isin biraa gabbee? Laal biraa gadi hin baane waan agarre Najjaashi. Hee? Hin baane gadi. Way bakka tanaa maa eenyu ka saahiba kiyya saahibummaaf hin barbaada. Jimaa Inni isaatiin. hin dhufne bira arraan dhufne nu bira. Boo jimaa isaatiin isa sanaati maa kana dhaatta jimaa isaa. Alaabni mucaan keenya kun As hojii qamaan oolle amma isin. Duran oolle xiyyaan torbaan tokko Hee? hojii qamaane. Hin oolle wajji. Awoo ati faan si dhiyaata bakka kanaan baanaa bar bakka jimaa tana laa. Awon hojjaas hin dhufu hin jeessa. Maaliif hin dhufne? Amma dura dhufe torbaan tokko dura dhufe inni. Aboo asumaa jaan bakki inni itti qama'u bakki inni itti qama'u bukaarri bakki inni itti Guyyaa qama'u. sunis siimaan guyyaa sun torbaan tokko dhufe torbaan tokko dura asitti kalaas wajjabaan kaanee kana waan akbaara isaa kana isa duubaa dhageenyee kana. Maal dhageessan akbaara isaa? Falfala Gurbaan nama nagayaatiin haa himaa kan saahiba kiyyaa bar. Siini godhachuu dhageenye nagaan qabuuti akkana jechuu dhageenyeetiin nuti kalaas ka'ee deem jenneetu ariine biraa guyyaa sun hin agarre isaa miti kun biraatiin dhufne nu bira. Nagaan isin bira gisee taa'u isin bira nagaan akkamii jira? Xiyyaan uumaa keessaa ibliis akkanumatti asii waswaastitti waswaasti gee taa'uu. Qalbii isaatti waswaasa akka Asii namaa ka'ii jennee ariinee raqama isaa hunda bilook goone wanni takka Akkana cinqata akkasitti hafute. hin dhufuun. Wayyaa rabbi amma bakka tana namni ka'e duba nama bakka tanaa ka'e himaa ka jarana bakka tana nama ka'e himaa obboleessa kiyya waa takkaaf hin barbaadu ani isa saahiba kiyya waa'een dalagaa takkaaf hin barbaada dalagaadhaaf hin barbaada malee waan bira tan hin barbaaduuf hin qabu saahiba kiyya as jira jedhaniitiin baritti dhufe telefoona isaan naa bu'uu didee hin dhufe bar naa himaa. Isaa miti nama biraatti kan Kun nama taa'u. biraati gabbe. Siraa sirri naame as dhufe jira. Hee? Sirri naame. Amma ala kanallee hin jiru. Hin jiru hin jiru. Ni kakattan imma yaa jarana yaa boo walitti hin Laaluu taphannu. dandeessa. Laa waan fardiitiif hin barbaada maallaqa riskii isaatiif hin isa barbaadu deema waan Laaluu biraatiin. dandeessa hin jiru wallaahi. Ni ariine bira ariine bira as kun deebine. Yoom torbaan tokko dura isin bira qabee Torbaan tokko bira nu bira dhufeetiin as bootaa godhachuuf qabamuu deema moo inni. Asumatti nu bira qamoo dhufee nuti waa'ee isaa tana dhageenyeetumaani akkana nuti kana nama akkanaati wajjin qamaan nuti ariine birra. Ayii khalaas nasiiba gaa'oo nasiiba ka rabbi na godhe. Akkanaas. Ganaa ol silaa naa himanii laakiin bakkuma kana gurbaan shayxaanaami bakka kana abadan isaa ka'e malee isaa ka'e bakki kun banaadha alaan ulaa dhodhoinaan ka'e takka nageen naa tura na jalaan ba'u inni nu silaa ni baay'ee yaadu.